Yaa obboleeyyan Islaamaa, yaa ilmaan kiyya, yaa baabaa kiyya, mee hoggu takka gad dhaabbannee haa waa laalluu duuba. Mee hoggu takka uf duuba haa deebinuu duuba. Nuti dhugatti waan nurraa fakkaatu illee jira, waan nurraa hin fakkaanne illee jira. Yaa intala nama kabajamaa, yaa intala abbaa kabajamaa, yaa intala haadha kabajamtuu, yaa intala warra kabajamaa. Warri keeysan akkan amma ani laalee argu nama gariirratti argu kana abbaan kee odoo bakka magaalaa bakka an jiru kana jiraatee si arge yaa intala tiyya. Abbaan kee silaa si arge wallaahi guyyaa san booda abbaa kee hirriibni hin qabu beekeetu. Haadha teetillee hirriibni hin qabu beekeetu. Yaa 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 ilma kiyya. Osoo abbaan kee waan ati irra jirtu kana si arge yaa ilma kiyya. Mee qalbiin abbaa keetii san maaltu itti dhagayama si fakkaata odoo si arge abbaan kee haala haalaan an amma nama gari irratti argu kana abbaan kee yoo si arge maal maal ja'a mee mee gosti tee maalumaa itti dhagayama mee mee haadha tee maalumaa itti dhagayama mee mee dhiifamallee naa godha yaa ijoollee tiyya. Mee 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 qaceellotti mee naa laalaa yaa ijoollee tiyya. Hoggaa kophaa baatan yaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala haalli anaa fi gabroottan kiyya jidduu jiru kun nama ajaa'ibaa jedhu. Ani tolan itti oola isaan hamtuu natti dalaganii jedhe. Kheyritu na biraa itti gad bu'a isaan biraa immoo hamtuutu natti ol bahaa jedhu. Ka isaanii kennu ana ka galatoonfatan nama birootii jedhe. Ka isaan uumu ana ka isaan gabbaran ammoo ka birootii jedhu. Nuti duniyaa gabbarre, fedhii teenya gabbarre, fedhii lubbuu teenyaa gabbarre du. Afara'eeyta man ittakhadha ilaahahu hawaahu. Mee odeysi yaa ergamaa kiyya nama fedhii isaa gabbare, nama gabbaramaa isaa fedhii isaa godhate. Bar fedhiin ni gabbaramtii bar. Wanni lubbuun tee feetu hogga gootu kana bar gabbaruu jirta bar. Ruuhii jala deemu jirta. Laa yu'minu ahadukum hattaa yakuuna hawaahu taba'an limaa ji'tu bihi. Abadan tokkoon keessan hin amanu hanga fedhiinsaa waan an dhufeen taatutti jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nuti amma faallaa waan Rabbiiti kan nuti feenu. Wanni hojjetaa jirru san. Hulaan sharrii hedduudha jara keenya. Hogga takka laafte takkaa banama. Hogga takka laafte takkaa banama. Hogga takka laafte takkaa banama. Abadan hulaan tun nama Rabbirraa cufe malee hulaan tun nama gama Rabbii dheeyse malee hulaan tun hulaan fitinaa tun nama gama Rabbii dheeyse malee abbaan fedhe irraa ofirraa cufuu hin danda'u. Fafirruu ilallah nama nabi qabatee karaa shari'aa qabatee karaa diin qabatee ajaja diiniin bobba'e qofaatu hulaa sharrii tana jalaa ba'uu danda'a. Namni biroo abadan ba'uu hin danda'u. Gamana karaan dheefaa. Karaan dheefaa gamana. Gamana naa deebi'a. Fafirruu ilallah. Balaa fi musiibaa fi yaa'ii fi laa misaasa jeen akka nabi Muusaan Saamiriyyiin jee laa misaasa jechuudha. Sin tuqu nan tuqin jechuudha. Laal balaa fi badii laa misaasuma jeen. Wal tuquun hin jiruma jeen. Sin tuqu nan tuqin jechuudha. Yoggaa hamtuu ruuhiin tantee hamtuuf afeertee saahibni hamaan si afeere haadhaa firaaqu beynii wa beynika jeen. Aboo asitti adda dhaabbanna gaa qabxiin adda dhaabbatuu geesse jeen. Gama Rabbii dheeysi hulaan tun hin cufamtu abadan hulaan tun. Hulaan sharrii tun hin cufamtu yoo gama Rabbii dheeysan malee. Mee gama Rabbii naa deebi'aa duuba. Tuubu ilallaahi jamii'an ayyuhal mu'minuun. Isin qeebala Rabbiini. Abadan waan dabre sirra laalu. Towbadhu gama Rabbii deebitu. Hulaa sharrii haa cufnu, hulaa kheyrii haa bannu. Ilma namaa kanarraa nama hulaa sharrii banuu jira jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka Rabbiin miftaahuma sharrii isa godhe jedhe. Haasawa sharrii, haasawa hamaa, hojii hamtuu, haala amala hamaa, uf birallee dabree namattillee bana duuba. Namarraa immoo nama Rabbiin miftaaha kheyrii harka kaa'ee jiru. Hulaa kheyrii bana, hulaa gammachuu, hulaa kheyrii, hulaa tolinaa, hulaa san bana. Miftaaha kheyrii Rabbi harka nu haa kaa'u duuba. Rabbiin qooda keenya, qooda hamaa Rabbiin hin godhin duuba. Laalaa magaaluma nuti qubannu hunda amma magaalaan qubadhu tana amma tanin keessa jiru. Tuuta takka ta ramaddiinsi jalarraa kaatee ilaa gubbatti kufrirraa kaasee jallinaa fi faasiqummaa fi badii hundaan jaaramee tuutti takka magaalota tana keessa hojii jiraan. Tuutti takka immoo dhaloota sirraa diinirra ijaaramtee waan rabbii wajji wal qabattee masgiida wajji wal qabattee jiruu bultis horaa dalagataa namoonni dalagataa barbaabaa kiyya namoonni fuudhaa sii beeki baabaa. Asaabu sharri kunis laal duuti isaa sharrii awwaalchi isaa sharrii jiruun isaa sharrii afooshummaan isaa sharrii fuuni isaa sharrii heerumni isaa sharrii guyyaan inni akkaan rabbii dhabu guyyaa fuudhu guyyaan inni akkaan rabbi dilawu guyyaa heerumtu. Asumaan jirti tuuti tun hujiin sii haraam nagganni sii haraam bobbaagalti sii haraam nyaanni haraam dhugaatiin haraam numa jirti tuuti tunis waluma mogga manni walitti aana yoo fedhe. Yaa miskiina wallah yaa rabbii keenya yaa gooyta yaa rabbi tawfiiqa nuu kennitu manni walitti aana manni waliin nu aana yoo fedhe. Tuuti takka asumatti bobbaansii diin galtisii diin jiruunsii diin bobbaan diin heerumni diin fuuni diin duuti diin awwaalchi diin diin qabatee jiraata nagganni isaa diin haraam irraa fagaatee halaal dalagee fuudhee horee ilmaan diin irra guddisee waluma moggaa jira wanni hundu. Biyya baqaa hogga fudhanne. Zabana kana gaa biyyi ni heddummattee beek anama tun biyya dhalootaa tanin siim biyyuma baqaa yoo fudhan hawaasni lammiin tiyya biyya adda addaa qubatte baqattee Afrikaa kanaa fi biyya adda addaatu biyyuma baqaa tana yoo fudhanne amma tuutti takka eega guyyaa biyya san seenterraa waan rabbiin jibbu jecha rabbiin jibbu hujii rabbiin jibbu adeemsa rabbiin jibbu niyyaa rabbiin jibbu ilaa halkan ammaan isinitti haasa'uu jiru kana sanirra ijaaramte tuutti takka tuutti baqataa takka tuutti takka eeguma guyyaa biyya san seenterraa masgiida ijoollee quraana qaraayisuu haffaziisuu diin irratti tiisuu bakka ijoolleen itti qaraatu inumaa achi bira dabranii mana ijoolleen itti qaraatu bituu achi bira dabranii masgiida bitanii jaaruu san bira dabranii biyyatti kheyrii gargaaruu tuutti takka jarri kun hundi maga asumaa nu biraa yaa'e hujiin akkanatti adda adda goote inna saaciyakum lashattaa hujiin teeysan wal dhabduudha nuun jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala ati tuuta tamirraa hime أي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبثوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. أي الفريقين أحق بالأمن؟ ربي نقافته ميتو تلمان الرا خمتو ربي برتي نجابهون سا خجيلم مي إجاقتيت النالالي إن مفتين ندرو مفتي دفتي غمس انديمين قرا حمان ديمين قرا لبو يادا حمتي سي اوفتو انديمين غمسن مينا بينا دواس ديبيمي مي سوتو ملالي ديبي ساقنا ربي خنمي مي ديبي ساقنا ربي خنمي. أي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون؟ مي توتا لمان الرا توتا لمان بين ميري توتا ربي تبي توتا شيطانات. أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. لشو أدى الدخاي توتا شيطانا توتا ربي نقافتي أسدي مي توتا لمان تنرى تاني نمريفو اللك كاوتان مي توتا لمان تنرى تمتو نجابهون إسي إرى خجيل ما ربي برد تا دنيا رت اللي نجايا في طمانينة دنجراته إيمانا جراته قيا دوتو إيمانا دوته إيمانا رت أولمته إيمانا رت قيا قياما خافمت. Tuuta takka ta jallinarra jiraattee, shirkirra jiraattee, badirra jiraattee, badirra duutee, badirra awwaalamtee, baduma saniin guyyaa qiyaamaa kaafamte. Tuuta lamaan tana tamtu irra uf amanee jiraachuutu tamtu irra haqaa jee Rabbiin. Ufumaaf deebisaa kenna. Alladhiina aamanu walam yalbithuu iimaanahum bidhulmin. Ulaa'ika lahumul amnu wa hum muhtaduun. Warra amane ka iimaana isaanii shirkitti hin makin, ka iimaana isaanii shirkitti hin makin, iimaana qulqulluu Rabbitti amanan isaantu nagaya baha Rabbi biratti. Waan sodaatan hundarraa warri najaa bahu isaanii, warri qajeeles isaanii yaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Kuni waan amma waan Amiin Ibroo tahee, Amiin Ibroo kuni gama fi deeggaruuf, tuuta isaa takka deeggaruuf, yoo paartii isaa takka deeggaruuf, yoo garee ufii takka deeggaruuf daliila itti fidee akkana laffa'ee godhu ni jira jettee wayi shakkita kana. Hin shakkitu hareen waliinuu islaama naaf yaade. Tuutti takka immoo taniin an jibbee fageessee duniyattis akka kasaartu godhee akhirattis akka fashaltu fedhu ni jirti jettee wayi yaaddaa? Wayi akkasi fudhattaa be? Hin fudhattu. Akkamiin fudhatta baabaa kiyya akkasitti? Hin fudhattu. Izan haqa haa wajji laallu. Yaa ahlal kitaabi ta'aalaw ilaa kalimatin sawaa'in beynanaa wa beynakum allaa na'buda illa Allaha walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhidha ba'dunaa ba'dan arbaaban min duunillah. Khota ta'aalaw ilaa kalimatin sawaa'in beynanaa, khota gama hujii waa'u jecha nuufi isin gidduttis wal qixaa, ka tokkoof abbaa ta'e tokko adeera hin taane, tokko gosa ta'e tokkoof amba hin taane, ka tokko ilmoo ta'e tokko guddifachaa hin taane. Ilaa kalimatin sawaa'in beynanaa wa beynakum, dhugaa dhugaa nu jidduu jirtu, khota gama dhugaa sanii. Maali sun? Allaha tokkicha gabbarree fedhii lubbuu teenyaa dhiifnee Rabbitti waa takka sharreessisuu dhabuun. Ufumaa wal keessa deebinee wal gabbaruu dhabuun. Waan Rabbi irraa nu dhoorke gabbaruu dhabuun. Fitinaa shirkiidhaa ta adda addaa ta lafa dachii Rabbii guute ta namni babbareechee irraa dhiqee fuula irraa dhiqee huccuu bareedduu itti uwwisee shirkii nutti as baasu jiru bifa haarawaa. Kana hundarraa gorree Allaha qofa gabbaruutu kalimaa haqqin sawaa'in beynanaa wa beynakum. Kottaa gama Rabbiiti isin yaama, gama tawbaatiin isin yaama, akka gama Rabbii deebinuun ruuhii tiyyaa fi isinillee yaama. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra duniyaa tanarratti milkaawee akhirattillee milkaawu nu haa taasisu jechaa Rabbii keenya kana kadhachaa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa islaama jiruu ibaadaa hagala khaatimaa Rabbi nu haa taasisu jechaa dhiifama isin gaafachaa, in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wamaa tawfiiqii illaa billaah. Faallaa keessanillee ta'uun fedhu, waan irraa isin dhoorke kanallee ufii hojjechuun fedhu. Niyyaan tiyya akkuma ambiichi Rabbii sun je'e tolina duniyaadhaa barbaada, tolina keessanin barbaada, akka diin keessan isinii toluu barbaada, akka maatiin isinii toltuu barbaada, akka duniyaan isinii toltuun barbaada, akka akhiraan isinii toltuun fedha, akka afooshummaa fi oollummaan isinii toltuun fedha, akka jiruu tanarratti bifa bareedduudhaan jiraattanii Rabbi biratti guyyaa gammachuudhaa san badhaasa argattanii gammaddaniin ruuhii tiyyaa fi teessanilleedha fedha. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wamaa tawfiiqii illaa billaah. Kanama qunnamsiisu Allaha. Baarakallahu fiikum. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yaa Allah, yaa kadheeysaniin baane jalaa, Allah yaa kadheeysaniin baane jalaa, nu baase kullii waan sodaanne jalaa. Allah yaa kadheeysaniin baane jalaa, Allah yaa kadheeysaniin baane jalaa, nu baase kullii waan sodaanne jalaa. Yaa kadheeysaniin baane jalaa, Allah yaa kadheeysaniin baane jalaa, nu baase kullii waan sodaanne jalaa. Allah yaa jabaa Heela fi quwwaa si qaba. Allah yaa jabaa, heela fi quwwaa si qaba. Nuti heela fi quwwallee hin qabnu, si qabna. Nuun hin dhibinii, nurraa kaasi waan nu dhibaa. Nuun hin dhibinii, nurraa kaasi waan nu dhibaa. Nuun hin dhibinii, nurraa kaasi waan nu dhibaa.